Yoo booniyyeen summa kafaru watteen ni kafaara na amanaa. Maa nama maraachitan mucaa warri mubaarak immoo ammas qoffaa kara koo qaba. Mucaa mana si ijaara mana hin ijaarinaa fi mucaa manni isaa boolittii booniyyeeti manni isaa goojjoon isaa boolittii booliyyeeti boolittii booniyyee san keessa galchuudha mamabbaan. Wanni guddaan irratti hojjetu qabu. Doolaara 1000 isin gaafatanii asiin dhuftanii maalree guddaa gargaaramuu qabattanii rabshaa fira dhaabdan malee doolaara 1000 san silaa waa wanni jettee hoo booniyyee gali jettaniini san boodan keessatti shaashan baa jechuudha. An karoora guddaa wani kalee lolaa ooleef tanaa dhufaafi laaninoo rabshaa kanaa dhufaafi ajandaaf waan kun wanni godhame marii jira maarree dhaaba jeete. Amma inu asirraa gab garagalee masqala guddaa kana post qotaa teessani. Mee mama baambooniyyee oggoo asimaddi dhufte akkamii qaraasifta asirra kaadhetan asirra kaadhee qotaa teessani. Miira biraa keessa seensiftanii jechuun mucaa wayiftanii. Miyyoon akkaataan isheen dubbatte sirriidhaa miti sirrii miti. Nu tuffatte akka ajaa'ibatti eenyu nu tuffachise maamma bayaan dhiira nu tuffachise. Dhiirti biyya ni gurgurti si galee. Dhiirti haadha abbaa ofiitu nu gurgurti tan bo'acha. Dhalaa dhiira dhalaan ergite buqqifadhu deessi jedha. Si galee du'alleen sodaatuu jedha. Inuma sodaata amma mamma abbaan amma. Mamma abbaan wallaahi dhaazim osoo dandamtee fi baara jidduu jira malee miilan ka'ee Qatar sana dhaquun oolu. Miilan itti tuqee jechuudha. Kanan beektanii isin maaliif akka nama jaalala hin beekne takka godhattan. Keessafuu shamarran faan tummaaree tummaaree jettan mee akka an amma ishiidha nan qudha an amma isin amma isin wanni jettanii miti nan qudhaf nan qudhaf jinas sammuu itti qabdi dandeettii itti qabdi. Maaliif qudhataa yoo naan jettan akkaataan ishiin itti mucaa kana control goote qulfii ishii qulfii isaa kisha kaatte ይሄ ኖርማል ነው እናንተ እስቲ ሙት ሙት ላይ አርጉ እኔ አወራለሁ eenyu abbaa isaa tokko si gulbatu wallahi midhaan oromoo tokko akkasitti waan kana kanaa godhaati kottaa asirraa kana jaa qaata akka mammatu mammadoo keessumu sharmuuxittiin akkana narratti goote uu jee si arrabsa. Viidiyoon akkanaa sitti dhuftii maammee kiyyaa lubbuu kiyyaa akkanaan si jaaladhaa na sossobeetii jettee qaata akka isas qollooftee asiinis dhuftee normaal no maarree jettee nurratti hanjamaa dhufte. Eenyu ishii miti yoo komachuu barbaachisaa ta'e isa isaa miti yoo isas komachuu barbaachisaa ta'e jaalala jaalala komadhaa an abbaa jaalalaatu jedhee deemaa fida waan barbaachisan. Isaa miti jaalala komadhaa jaalala rabbiin uume kana komadhaa jaalala jechuun tuni sinii galee jaalala jechuun tuni yoo akkamitti ibsama jettee waan gocha fadhii maleeti. Gocha fadhii maleeti jaalala jechuun maal jechuudha sin jee haxxishoo barbaaddee jetta ammumatu barbaaddee jetta qoy gaara mul'ataa dhiisi attis waan kana dhiisi ammaan tana dhiisi amma waan kana waan hin jedhe haxxishoo barbaaddee jetta si galee ammumatu barbaaddee jetta no gocha fadhii maleeti ajaja isa ajaja sammuu isaatiin ala deemaa jira amma amma baan amma awwaala jaalalaa kana keessa jira amma markaba jaalalaa kanaa boo waa'ee jaalalaa kanaa sulee gaafadha isaan waa'ee jaalalaa haasaa miti yaa akhi ummata hin beekne xaasaa arraba kaanis gowwan maqaan tokkes no no hin taajjabinaa wallaahi lazim hin taajjabinaa dhiisaa yoo dandeessan akka inni fidee taaptaap godhu yaala ni wayyaa taaptaap gaafa godhe immoo haganumaa jechaa jaa waluu guyya lamaa waliin buran akka misaa jaa barbaadu sii galee dheebuu halaalaa tanaa tokkotti maraachuu jira dheebuu jaalalaa halaala jirtu tanaa tokkotti rabshaarra dhaabu jira. Odoo amma booniyyeen tun an sannaayitiin taa'ati dajanee teetteeni wallaahi laziim mumma baan nuunuu mari'atu maqaa isaa maastars dajanee yookaan qeessi dajanee booniyyee tun sannaayit qayyara sana tabbaa maal fiddammee gosa amma qulfiin eessa jirti hooddan qulfiin booniyyee harka jirti qulfii booniyyee harka jirtu dhiiftanii maamma baan harka maamma baan qollofamee jira qulfii takkaa inni qulfii bakka kaa hin beeku sin jeen hojii wanni jiru jira waan ta'eef rakkatu jira waan ta'eef miyyoon qulfii fudhattee bilgan nu harkaa deemu turte waan ta'eef booniyyee hin tuqina hin tuqina yaa booniyyee ta'e sumaa jecha akkana ta'uu jira jaalatee fakkaatu maraatu jira nu jabeessi nu jabeessi waan falaa nu godhe rabbii suume sodaadhu mee gizee gizee qulfii tanas irraa baniiti itti itti irraa laaffisiiti itti jajjabeessis jaani. Anama booniyyeen akkasitti wanni san gabbee erga tura dhabeeti miti anama dubbii sun naa taatee miti no naa taatee miti wallahi wanni ishiin godhattee akkaataan ishitti haastu sun no garuu waan goote waan beektuuf egaa bakka boojite onnee tana onnee maamma baanii miti seelii dhiiga maamma baan keessa guutuu jirti qaama kana siin seentee siin baati if agarte keessatti if agarte osoo booniyyaan tun heerumtee'u heerumtee'u tasfaan muru ana abbaa nama abbaa jaalalaa waa'ee jaalalaan gaafattani. Akkamitti isin hagan takka namaa hubachuu dhabdaniidha bara ammaan tana namoota keenya kun guutuun kun jaalala hin beektan jechuudha. Hin beektan. Jaalala jechuun bar amma isin waan san tap tap san qofaaf yaaddanii miti. No, tap tap miti. Tabooniyyatti jirtu tarii tap tap ta'a. Tamaama baanitti turtu immoo jaalala dhugaa tarabbiin shamarranii fi dhiira tokko idduutti uumeerraa. Tabooniyyatti jirtu immoo tap tap ta'uu dandeessi. Tamaama baan keessa jirtu immoo jaalala dhugaa tarabbiin dhiira fi dhalaa idduutti uume sani. Amma isin wanni isin hubatuu dhabdan jechuudha. Mama baan amma ijuma ishii keessa ol jee laalamee laalamee jiratti. Narraan arsinaati mubaarak, wallaahi ishii tana keekinaati. Ja. Mi amma amma dawwalee gaafa dhume. Amma dawwalee amma baan gaafa dhume. Mi addunyaan tun guutuun dhumtee odoo booniyyee argatte feetamu. Booniyyeen takkittiin odoo dhumtee feetaa yoo hin jeen gaafa dhume. Mi gaafa dhunaan jaa, amma dawwalee gaafa isin garsiisa. Hin komatinaa, rabbii sinuu sodaadhaati. Keessafuu shamarran, shamarran isas hin komatinaa, ishis hin komatinaa. Waan takka isin shamarran Oromoo hagamiyyoo san xiqqashoo san gartee faayidaa kan qabdan. Hagamiyyoo san gartee amma dhiira an dhiirallee hin komadhu. An dhiirallee hin komadhu. Dhugaan isinitti hima. Dawwalee fi gaafadhu. Itti kofaluu fi dawwalee gaafadhu gaafadhu. Haadhumtuu ja'a malee. Haadhumtuu ja'a. Qoy, boonii jettiin dawwalaa qoy. Wayyaa rabbii kiyyaa. Waan dhufe. Hin aarini, tasgabbaa'ii dhageesse. Haga danda'amutti ani sila akkanan ja'uttis numa taate wanni marti karuma nuti an jeessan osoo yaa. Maa xuyxan miyyoo irraayis gad bu'aa, haga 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 mucaa keenya qammasiifnee mi'aa miyyoo tanas agarsiifnu tanuman jechuu barbaadan. Mee qofa. Ajjeesaa ooluu yaada jiruun shakkii qaba. Akkamitti ajjeesa mee namni jaalalaa jecha bar waan kanaa bar wanni isin galuu didde bar faamii keenya akkamitti ajjeesa, maa akkana jedhan, maa ajjeesa, maa ajjeesa? Laal, maaliif fi jenna seete, is not a normal. Amma namni tokko, namni fayyaa qabu waan godhu jiru miti wanni inni godhu jiru. Maaliif yoo jettee itti dhiyaatee Oi. Gurbaan kun at least yaa quraana rabbiitiin baradhee jaa miti, ibsa. No, adeera kiyya, gargaarree mucaa kana dhalaa birootti fuusisnee maallaqa walitti baasnee mana itti ijaarree gargaaruu qabna malee sirrii miti faamii kun. Maaliif jennaani mucaani beelaatu itti jira, nyaachisuun nu bira jirti akka communitytti. Kun dhugaa lafa jiru. Maallaqa walitti baasuu qabna. Maallaqa No, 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 akkas jechuun. Maallaqa kiraati, maallaqa haasawaa qaalichi kun. Intee mucaa miyyoo qammasuu No, qabaa, no. mucaa miyyuu matana qammasuu qaba. Isin maa tan bakka tana diddan, maa fudhatuu diddan? Haa Is not a qammasu. fan. Hai, Laala. hai, miciyyoon qammasuudhaa fi biyyarraa biyya arabarraa fiduu qabnan sa'u manatti goonee waan cufa goone maallaqa bara maallaqa afaanii baafatee bara maallaqa waan hin qabneefi miciyyoon akkana ta'uu jirraa jaanii bara. So maallaqa walitti baasuun dirqama obsa ibsaa keenya isaanii jee bara maallaqa waan hin dhabeefi No, maallaqa. miciyyoonii nama biroo garsiisu jirtii jee bara. Wallaa afaanii jee, isaa jee. Isaa jee maallaqaatu akkana nu godhee jee. Wallahi maallaqaa miti. Maallaqa ammumaan tana fidan malee maallaqni doolaara 100, doolaara 1000 bara. Doolaara 1000ti yoo doolaara 100 arge, yoon arge asin arge kam takka matte bara. Adeera kiyya, 10,000 ibsaa keenya wayii biyya faranjii jirra, 10,000 biyyaaf meeqa ta'e ni beekame, 100,000f meeqa. Ay, ibsaa keenya dhiisi gaa, biyya teenya maallaqni Egaa bar kumni kun dhibbi wanti tokko. kee tatii bar, wanti kee tatii garuu jiruu isaa bar namni kun jiraataa jiraa bar, obboleessa kiyya markasa guddaa qaba, guddaa qaba, maallaqni dilli sun maallaqaa wajji rafaa. Maa dubbii Ibsaati, yaadni kan kee bareedaadha silaa, garuu karoorri jiru gaa amma isaanumaa beeka, namni abbarra beeku guddaadha jaanii naa galchaa jee asii duraas gaa namni kun akka dhiiraatitti asirraa waan shari'aas yoo kan haasa'u ta'e akka nama sheekaa tokkotti waan dhugaa jiru dubbachuu qaba. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu salaam Aishaa fincaaniif galarraa buutee uummanni biraa deeme kana uummanni irratti haasawan, badirraa haasawan, guyyaa torbaan 3 ol oodeen ja'an. Onnee qabaachuu qabda yoo jaalattellee. Kiyyaan kun isin jaalatu maraatu qaba malee intala dhuftee asirra dhaabbattee kabajaa dhabdee Hamzaa Sheekh Jaabir faan akkana ja'an anaa godhe, it is normal, it's easy jettu. Borullee irratti ni gooti. Silaa nutiitu irraa isarraa dubbachuu qaba. Inni aaree silaa callise isin gabbaataniiti aboon tana dhalaati irratti duulinaa jenna. Garuu namtichi kun dayyuusa. Hin jaalatu, intala tana hin jaalatu jaalla. Yoo bira dheeyte ajjeesee booda sheenaa isinitti hin ta'in. Isaaf dhimma isaa kana isaa dhiisa. Isinis biyya namaa dalagatti maallaqa dhabdeetii miti. Galuu hin barbaanne. Maaliif maallaqa naa gaafattan, waan galuu hin dadhabnee jettee meeshaa dura? That's normal. Ni galti yoo galuu barbaadde, dhiisaaf. Dhimma kana keessaa namni Ani booda garuu akka kana yoo dhibe we gotta ani garuu kana dhibe, ilaali, faamii keenya mucaan ajjeesuus hin jiru, mucaan ifiifuu nyaatee garaan qabu mana siriiruu sunuu ajjeesuu hin danda'uti. Taakka jedhe. Talammadaa immoo no, dhugaa walitti himne, suufa keessa hin jiru, fiifuu suufa kana dhugaa sitti hin fakkaatin. Mana sirii sun hojii dhugaa sitti hin fakkaatin hijiba sun. Kalammadaa immoo miciyooni dooraala barattee jirti. Dhalaan dooraala baratte lammada qarshitti gadi hin deebitu. Lama. Sadaffaa, mucaan taphachiise Kaanaadaarraa taphachiise. Kubbaan miilaa kubbaa Ameerikaati. Kubbaan miilaa manaa ka biyyaa kuni hin ta'u. Ka darasaa kun hin ta'an amma laala. Micoolii expose taatee jirti. Waan takka beekuu qabna. Dhalaan takka expose taanaan dhiira lammadaa sun ittiin deebitu. Maaliif jennaan, dhiira birootu hiike micoo. Hiikamtee jirti. Isa laaltee dhadhabaa taachaa agarte, qaallicha gabbee ummata isii viidiyoo gabbaasetti gabbee viidiyoo gabbaafatee lakkiinarraa qabaa jiru osoo intalti kun normaliidha. Anyway, intalti teenya, intala teenya ni deeggarru. Intalti teenya jaartii teenya, jaartii Oromoo guutuuti. Meeshaa ol nu qabdee Oromoo guutuun nu garsiistee mana ni binnaaf, ni gargaarraas. Gartee tun dhugaa lafa jirtu ibsaa gargaaruu qabna. Maaliif, jaartii teenya waliin agarre, waliin mana itti ijaarran, mana itti gooneeti gargaarree biyya galchinee waliin itti galla malee, tuni maal jechuudha gaa? Waliin galchinaa jechuun maal jechuudha? Intala kuttee takkaa mucaa hin qammasin fagoo jirtu, osoo biyya keessaa dhalaan jirtu ta biyya Saudi Arabiyaa laalu, inni nu maallaqaaf isii ilaale malee jaalalaafi miti, because biyya keessa dhalaan guuttee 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 jirti. Garuu businessiidha. Waan kana fageessaa laala. Is a business. Maali, akka darasaa ta'ee qaraasiseeti maal godhee intala shawwadee maallaqa irraa fuudhee jechuun islaamummaa gara galchee. Isiitu laa dhaggeeffatu laata. Dhalaan biyya teenya ni beeknaa. Dhiirtii gidee dhalaa biyya Araba fuutu maallaqa qofa barbaada. There is nothing else. Dhalaan biyya teenya keessa guutee jirti. Come on. Dhiirtii dhalaan gidee Ameerikaa heerumtu, dhiirtii osoo biyya keessa jirtu Ameerikaa heerumtu maaliif si fakkaata? Come on, come on, ibsaa keenya. Ati wanni dhalaan si jaalattuuf Yurooppii waan jirtuuf bara. Waan biroo si fakkaatte, ibsaa keenya. Silaa biyya jiraate dhukkaa waan siin jaal. Garuu dooraalaan dubbata. Gartee Yurooppiin dubbata. Adeera kiyya adda adda. Adda adda dubbiin sagalee ittiin ulfaatti. Dooraala gideetti. Amma dhiisi qawwe naafi dooktarri wal taanetti dooraala kumeen tana miyyoo tikeeta irraa murree itti geessinaa, falwaa ajjeesu falwaa wajji, garuu akkana jetta dooktar. Oromoo guutuudhaaf tikeeta Oromoo guutuudhaaf tikeeta muraa. Waalaikum salaam. Oromoo guutuudhaaf tikeeta muraa, dheenee visit goonaa fi waliin laallamanayi. Qawwe na teenya. Amma Maal maal si godha? akka jira jara na tokkoffaa, namni kuni businessas haa ta'u, jaalalas haa ta'u, booyaa jira, gaaga'aa jira. Viidiyoo isaa mummuramee asirra deemu argee ture, amma reefi kanallee akka tokko tokko ta'ara. Amma ani tokkoffaa nama wal jaalate lamaan jidduullee dubbatu hin barbaadu.